Malif galmangeenyu karaan nu qabeemoo garaa dhala maaf gahuu dadhabne duunee gumaa dhabne namni ikkoo amma hoogame roon nu tammaatte saba koo amma hoogame duunee gumaa dhabne namni ikkoo amma hoogame. Akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya ani maqaan koo Mulaatu Dassaaleen jedhama kanan dhaladhe Shawaa Lixaa aanaa Calliyaa keessattidha. Akkuma kanaan dura isin abdachiisee ture har'a walaloo bareedaa tokko qabadhee isiniif dhiyaadhee jira. Amma dhuma walaloo kanaatti na dhaggeeffadhaan affeerraa kooti. Mata duree walaloo kooti guyyaa gootota Oromoo jedha. Guyyaa gootota Oromoo kana akkamitti akka laallu immoo hin beektu. Like gochuun hunda gatina adaraa keessan like share subscribe gochuun hunda gatina amma dhumaatti ni hordofa. Guyyaa goota dandeenye akka diina lollee ofirraa qolachuu danda'amne garaa laafnee buluu keenyaan diinaaf salphaa taane jaarraa tokkoof du'aa turre. Malmalisa macha malisa malmalisa malmalisa tokonduba tokonaje Abi gootitti kan lubbuu wareegani yakkatuun qabaatiin lubbuudhaan kan darbani. Guyyaa gootaaf gootitti kan lubbuun wareegani yakkatuun qabaatiin lubbuudhaan kan darbani. Maqaan dhabuu danda'ee lakkaa'es waan hin fixneef jannata isaaniif hawwa warra lubbuu nuu kenneef. Oromummaa yakkaaree yakkamaa godhan malee dhiiga keessan qulqulluutu Oromootaaf har'a dhale. Guyyaa gootaaf gootitti kan lubbuun wareegani yakkatuun qabaatiin lubbuudhaan kan darbani. Maqaa keessan dhahuu hin danda'u lakkaa'es fixuu hin danda'u. Jannata isiniif hawwa warra lubbuu nuu kenneef Oromummaa yakkaaree yakkamaa godhan malee dhiiga keessan qulqulluutu Oromootaaf har'a dhale. Falmata kaleessaa warri seenaa tuultani halkan guyyaatuun jedhin yeroo hundaa falmattani seenaa keessan ni jira innichi mudaa hin qabne kaayyoo keessan ganamaa itti jirran dhaabne. Falmata kaleessaa warri seenaa tuultani halkan guyyaatuun jedhin yeroo hundaa falmattani seenaa keessan ni jira innichi mudaa hin qabne kaayyoo keessan ganamaa itti jirra hin dhaabne. Itti jirra yaa taaddee itti jirra hajiiko dhaloonni qubee beekna gola seenaa birakko bu'uura seenaa kaasee hin badaaree maqaan kee kaayyoo keessa ilaalee ittan qabsiisa qaan kee Oromoof jettanii walitti maxxantanii gaafa Somaalee sana seenaan keessan ni marga akka coqorsa lafa yeroo abbaan feete gattes harka qeerrootti hafa. Ajjeesisa dhufaa darba nu hin dhumaan cabsa keenya malee sanuma saneessa maal mallisa keenya maal mallisa itti jirra yaa taaddee itti jirra hajiiko dhaloonni qubee beekna gola seenaa birakko bu'uura seenaa keessa hin badaaree maqaan kee kaayyoo keessa ilaalee ittan qabsiisa qaan kee Oromoof jettanii walitti maxxantanii gaafa Somaalee sanas